Wallahi nama wajjin dhufa nama pu ishiishee nama dabaladhee moo akas fuulaan akka komee nadee wallahi gaafa nama dabaladhe. Mee dhiira shan dabaladhu 10 dabaladhu nee bakka jirtutti sii dhufa wallahi. Sila kuullee maal taate? An dhiira an dhiiraa miti shamaratti dhiira dabaladhaa si maal taate? Sitti dhiira dabaladhaa shamaratti dhiirri akkamitti dhiira dabaladhaa Biyya jiru koo ana bar ati dhiira ta'u ana amma wanni gisee si akkana duutu na fakkaatu wallahi warabba alkaabaan. Atu atummaan amma wallahi atummaa furdaan xuuncaa kee abdatteetu kun osoo lamaa sadi Suleeman akkan harka harkuma sirra oofee akka ija jaalalaatti ija keessa jiraale fuuraa fixattee akkana waxalaa uff. Akkana watti bar shamarri yoo fuuraa fixatte harka kan akkana goote. Anummaan ati yoo na laaltu qal'aa si fakkaadhu kun. Rabbii kiyya osoo na dhajjeessin kuullee bakka na daffarte kana wallaahi kuullee rabbumaa si haa agarsiisu qasama billaa ati dhamma haasoftu kuyyoo akka mataan akka nama mataan lafarraa hojjettu Suleemani rabbumaa si haa agarsiisu sitti dhaadadhe shamarran dhaadachuu jaaladhu sitti dhaadadhe garuu waggaa 3 wal daffare amata 3 waggaa 3 guutuu wal dafaraa jira qasama billaa waggaa 3 inni beektaa amata meeqa akka wal daffaru waan hin manaati. Suleiman wallahi nin dhufa warabbal kaaba nin dhufa wallahi billahi nin dhufa wallahi nin dhufa wallahi nin dhufa Kalaas wallaahi nin dhufa. Mee wuma ati na goosa dhufetina maal na goota siin jee wallaahi akkanatti. Wallaahi. Wallaahi akkana siin jee wallaahi. Garuu walii waa gallee jirraa mire. Ila karaan ila ila dhugaan dhugaa kuulle. Amma naafati nama waggaa 3 wal doorsisaa ture kophaa kee dhufta nama wajjin dhuftu. Wallaahi nama wajjin dhufa nama pu ishiishee nama dabaladhee moo akas fuulaan akka komee nadee wallaahi gaafa nama dabaladhe. Wallaahi. Kalas lookishiin si erga rakkoon qabu. Addunyaa tanaa homa dhalattee fuu addunyaa tanaa si garsiisa wallahi. Addaa jechi gartee addunyaa addunyaa tanaa si garsiisaa iyyuu. Inuma addunyaa tanaa agartaa iyyuu. Jannanni jedhan sun asumarra jira. Ganaa jannata duraa san barbaada. Jannanni jedhan sun asumarra jira keettu gartee addunyaa sanuu si garsiisa wallahi. Inuma inumaayyuu akiraa tana addunyaa tana si dagachiisee akiraa homa akira jedhamu waan dhufuun seetu addunyaa tanarra waan jira. Wayinee Suleeman wallaahi. Kanuma mee? Isin haa agarsiisu waan biraa siin hin jedhu. Kanamo. Ati kanaa mee? Isuma kana. Isuma kana. Ee. Walla yoo nama biraa akka tasaa nama hedduu dabalatte fa'a. I don't know hin beeku akkasuma. Malee si si kanamo. Si. Gaala Qoy guddoo. ati amma maa kana duf maa ati dhiiruma Oromoo tana keessaa iyyuu dhiiruma as dafarte asii aslii tokkocha bichaa sodaatta. Afaan aslii furdinuma isaa sana laaltee sodaata na fakkaata. Asliin na jaalatan hin jaalladha wallahi. Aslii sodaa osoo hin ta'in aslii wallahi duraan isa gataatiin ture. Aslii laal loof loofi baqa na jaalata bootaa guddoo na qaban hin jaaladha. Wallahi ana amma gisee kan laala bakka ijoolluma xixiqqishoo takka ta'e akka godhe goggodhu faana fakkaata. Nama kanatti beebi yee kana goggodhu faana Anamma fakkaata wallahi. as keessaan Ta'uu godha. atamma as keessaan na laaltee kan itti malee anaaf asliin garaagarummaa hin qabu. Akkuma asli sanii jedhan akkasumaan galle. Dheerina moo? An bar bar gabbina nama bar rakkoon tiyya laal rakkoon tiyya garaagarummaan tiyya bultee maal? An dheerina nama No, sodaadhu humna nama no, sodaadhu. please, no. Dhageeffadhu. Wallaahi, wallaahi, wallaahi kulle. Yoo ati nagartee adaa Suleemaniin jedha sun kan ati nan qabatin Suleemaniin. Awwarri. Awwaa takka na sii jiru obboleessa. Alaal. An namni sodaadhu addunyaa irraa ni beektaa Suleeman. An nama sodaadhu ni beektaa. Yaa Rabbi kuul Rabbii kiyya Rabbi Rabbi wani kadhadhu osoo gartee kuullee kana osoo argin Rabbiin ajjeesii bichaa kadha kala. Bas. Oh, Ayyee. takka takka ba. Takka. Miskiina miskiina nama. Miskiina harka duudee. Wallahi wallahi kuullee. Taaptaap godha Oromoo. Namni kana Asumaan daawwachuu. billaahi ila. Intini agartee maali namichi kophaa kiyya malee ilma namaa tokko kophaa kiyya sanuu bakka osoo iitellee ilmi namaa sitti hin baane. Ati qabna godhuudhaan tamee natti hime. Sillee sodaadhee sin gaafanne wallaahi jechuun kaayyoon ta'e maal jechuu barbaadde. Moonni irra walii gallu maal? Wallahi sodaatu eegalte naan. Waa takka sin Wallaahi godhu wallahi. sodaadhe sin gaafadhe malee Sima bira fakkeenyaaf taa'eetiin wallaahi sin hayi gaafadhe sin abiibti sodaadhe poolisii. wallaahi. Wallaahi sin sodaadhe garuu maalirra maali namni kana daawwachuu jira barreessaa ka namni wayi seera wanni irra walii gallu maali? Egaa ittifaaqa qabaachuu qabnaa beeku. Hin sodaanne wallaahi wallaahi nama sodaadhu. Achiin tun achiin tun anaafatti amma ila waggaa sadi geenna akka wal dafarre anaafatti. Kanan beekaa. Hayyoo wanni irra Suleyman kiyya wanni irra walii galu maali naa beekti fakkeenyaaf wanni irra walii galle dhufnu maali bar kanaa bar rakkoon wal arguudha moo kanaa bar rakkoon ansi sodaadhu wallaahi karaa feetee hin dhuftu. Ila wal dafarre. Wal daffaruu Amma maali wal daffaruu maali. dhiiraaf shamarri maa wal agarti gaafii si gaafadha. Maa wal arga dhiiraaf shamarri? Sharmuxummaan fedhu gaa sharmuxummaa taate zinaa dalaguun fedhu wallaahi. Sharmuxummaan fedhu sharmuxummaa taate wallaahi. Sharmuxummaan seenu. Shaarmuxummaa jedhaan jiru. Waanillee yaanii difu. Achi amma achiin amma inni shaarmux bakka shaarmuxummaan jiru baatullee naafatti yoo gartee Eekaa dhiiraaf waa dhalaa jaalala jechuudha dhiiraaf kanallee dhalaa jechuun maal jechuudha? barbaanne kanuma seera qabeessa naafatti. Kanaafuu kaa waluma yookaan gartee amma naafatti osoo bakka san dhaquun taane furdaa ofii bada bu'a shamara furdaa kana sodaadha. Si sodaadhu shamara biraa furdaan sodaadha wallah. Iddoo eebba malee dhima sin sodaanne kuullee wallah. Yoo nan bobaa sana jala kaa'ee wayyaa hayyoo xiqqeessu garachiisuu baadhe. Akka nama Akka nama magaalaa akka nama akka nama qamadii magaalaa geessee makiinaa guutuu gurguree maallaqa maddisiisee osoo hin goone. Si koo daa'ima daa'ima waggaa sadii dasee ta'aa yoo kee kana jechisiiftu. Wallaahi yoo xiyyeessu gadachiisa allaal tokkoffaarratti zinaan jaaladhu lammaffaarratti harkaan wal qabachuu hin Ilala fedhu. harkuma harkuma harka kiyya harkuma kiyya qal'aa kana agartaa. Wallaahi kuullee ila harkuma kiyya qal'aa ina harki kun qal'aa harkuma qal'aa kana osoo akkatti harkuma kiyya abbuu kana qabe warra balkaaba anuma harkaa bahuuf shahaadaa qabatta shahaadaa shahaadaa qabatta anuma harkaa bahuuf. Wallaahi na ajaa'ibsiista gisee akkanatti. Ati dhalaa dhalaa da'iifaa indoomii nyaattu akkas goote amma dura anaa miti. An dhalaa indoomii nyaattu miti Dhalaa wallaahi si indoomii guyyuu ati cufaadhe. akkuma tiifi Dhalaa dhaabbata indoomii jabaa nyaattu miti qabdu malee miskiita dhalaa. seete hunda dhalaa seete akkasii miti obboleessa kiyya dhalaa indoomii nyaattu miti wallaahi. Indoomii maayin? Indoomii maayin? Laa dubartii takka takkaa jirta indoomii nyaattu hagan takkaa takka liphee waa sitti hidhatee deemtu akka ara akkasii miti habiibi an nama ajaa'ibaa nama if eegu. Yoo akkana ilaaltee kuulleen dhala itti adde wallaahi dogoggora cimaa qabda obboleessi kiyyaan dhiira dhiiraatti sin goba wallaahi sin goba taaptaap godha Oromoo. Sayifa kuduraa malashii taaptaap godhi. Taaptaap godhi wallaahi Suleymaan akka rakkisee namni dhaadatu an wallaahi gisee dhala Wallaahi dhaadatu ajaa'iba kuule. taaptaap godhi. Dhageeffadhu. Amma namni dalaalaa nama 400 nama 300 wayitu dalaaluu jira. Garuu ila kakatte waadaa seente bakka itti namamtetti hin dhufette waadaa seenteerta bar. Mee sii kafaluu waan Seenteerta waadaa. oolmaa guyyaa tokkicha wallaahi juzaa midhaa jedhu oolmaa guyyaa keetii guutuu sirraa daffeeti sirraa kafalee bakka feete na affeertee sii dhufee si garsiisee Wallahi walii galteen ta'e hiriyyaan ta'e tana. Wallahi tana. Wallahi ka walii galteen ta'e tana. Kaameraa sana dhaabbatee waraabbii Oromoo gabaasa godha wallahi. Waa oluu dara qabda oluu dara qabda akka nama raabda ta'u ol dara qabda. Meetira meeqati? Amma meetira takkaaf seentimeetira 75. Kam hin jeesin? 75. Ee wallahi 75. Gabaabdu sitti fakkaatinan. Oo Harka dheertu jalaa wallahi dheeraa maashaallah beekallaa. dheertu. Oduu na qabda. Mataan dha'uu deema seete ati mataa nama hin dhawani. Keefa halak. Abi ani takka dhaggeeffadhu ati ati hojjaa gara tokkochaa na doorte ani jirma kee fuudhuma kana osii fuudhuu deemaa ati hojjaa tokkochaa na doorte taa'ee fuudha. Si Wallaahi mata osii fuudhaa dhaggeeffadhu. hin Adeeroo jedhan dhagge. hojjaa akkatti talaa na doorte. Wallaahi inshaallah waliin nu haftu Suleeman. Yoo na akka dubartii harka qabanii kana sheer godhe sanatti kana sheeris godhe miila si jalaa dhiitee dhaggeeffadhu. Ol si fuudhee jiraa kee Akkana shirri goone viidiyoo sirraa waraabnee ati jedhan dalla wallaahi. As gubbaa fa'a akkana si qabadde. Akkana as fuudhee as gubbaa si qabadde. Kingi kamalli isa kana mana umriin jirtu kuni. Kingi kamal takka mees qabe harka xuncaa kees qabe. Wallah waan jiru. Wallaahi wallaahi kulli ati akka gaafa dhalatteeti. Akka gaafa dhalattee hagana geetteeti ati dhiira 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 jabaa waliin agarre laa. Mee mee harka kees qabe habibi. Kanaaf wallaahi inuma homa dhiira jedhama. Harka kees qabe. Waan jedhame hin dhageenye. An bar dubbiin ni Ilmoo jibbee mee bofaa harka kees qabe. ilmoo bofaatti qo'anii ilmoo bofaatti qo'anii ilmoo bofaatti qo'anii mataa hojjetan jedhanii. Si galee. Kanaafuu Ilmoo dhiirota bofaa dibni waan bofaa ta'eef dhiira Ban nuti nama si si laal keessatti Suleymaan kiyyoonni ittiin galini ilmoo bofaa matarraa kanan jaa. Ban nuti nama bofa.